Warbora kun yoya akam jirtu akam turtani kuni prime media da prime media prime blog tormai tu ya to kandarbu kan north america ra diaspora north america ra chat kayoni marekenya kesa e marekenya kara prime blogi war diaspora kun dabar faju barbanno dagge fatu ta fi da wato tabi ya fi irga da barsuda diaspora ni imagine da diaspora chara diaspora akitlala mo biya warra mormido mormudowa warra warana labtu qofa akkanati fudatama wanturefi nuti warra sanamiti nimmo warra naga hawu warra yaadama daale ummanni yaadama daalawa kana keessa kan saftulo kafuratu alami jesu warra tattafannuda kananjeda dr marcos dr jamal evi engineer gashaw kesun mare kenya guyara timbarianna mareen kenya ra haluma nanno aluma amma yaacha torbankana kisa darbe kana ratti rondu mayu chumfine ratta suna chara madarweni ani filat why hirira de girsa biye kisa ti de majiru de cha hirira de girsa biye kisa ti oromiyati ballinani guya sadi walitan se de ma ture samboda ega nanno gratisi nanno butuma biyatis de majira amma kanuti irati garigjal kaba kana ratti kan ratti mare cho kan barbaru kan barbaru mali Oromia ke setti namni dilli sule chara ba yino madar gitanitu akakanati ba e de girsa ke setto addatte chara prime media prime ministry bi cha mumicha ministera dr abif de girsa ka bagar si sajira kuni mediale addadda fi qamonni addadda mediale addadda fi qamonni addadda kanandura dr abiyi ummata oromo rajetera de gerto ummata oromo in kawjedu fi kuni dam samali de barta dr jamal ranjal kabame edu galatomi obotolera obolayen kiyas dr marcos obolay sakhiye engineer gasho hundi khaysano edu galatomada prime media fi team ni prime media len heddu gara to man sin ja awol gay khalator ban turban ne gartenu ko pe sani mari chudaf lugadu bachuf an heddun itigamade oromia khaysatti akuman gafa dabre du badde ture ti ummani khenya tikafe guddan dira fi dalan worri barum baratonini fi barsisota fi daldalata fi farmeroni hunti bahani odo tokko mana jalattin hafin taba fi kibba baha fi dia central hundu khaysa bahani lugad bachuf dr abiy ahmed birad abatani farudan faru addatin biyasan amata ibba fi shantama khaysa takamoti akanan agarre takamoti lugad bachuf garte biye wali qabe fula dro ofudaf saba sablami hundu walta se ak ilman isati hogganu khana takkan agarre jani akana bahani garte farsun isani khun irga jajjaba dageysa adunya hunda khaysati yechula khaysahu ummata biya alajru khays ummata harka tikato ko jiragarte less than 1% warra tplf afan oromo hasoitu fi tplf garte amata didami fi torba biyetenya amara fi saba amara saba oromo saba gurage saba walaita saba kambata saba marejani wal fiqi sisaturan kana power isani irrataani wal fiqi sisaturan maqa dr abiy balleysani akkasi debi ani ummata khenya lafe caccaf satani dukha dugu dabarbadan bati da saylan dabre khan khaysati amata saden kan khaysati yechu sun hindi hintane fi hiriri ahmal kan guya behe akkan ummani digisachu jiru khuni isan kanab gara yasi sisajira yechu akkan ma koleran qabe garan yasu attijira mantana galani hu wanarra hisi yechu da khuni gammachu guddoda ar antana wonni bira khanin dubbadu khabirallen warruman diaspora khaysa jiru amma halkani guya telefona khiya khana ani shutdown godetin rafa hogan dalagalle bika dalaga jirus nama 1000 meqanna bilbila jechu dagate khara gari rajira dr abiy ahmed duranunu itiballe isa janiti
arra tuyutari qofarratti sa'aata akka keessatti sabaa sablammiin Itoophiyaadhaa namni 1,800 tuyit godhan jechuudha waa'ee Dr. Abiyyi Ahmadii fi ani tuyutari irraan jira waa'ee biyya sanii jechuudha. Kuni gammachuu gammachuu olii gammanne baga gammadde jechuu barbaadeeti. Tole Dr. Jamaal gara diyaasporaatti dhufuun keenyanaaf gara boodaarratti kanaafan xiqqoo si wajjin ta'uu barbaade amma kan Oromiyaa keessatti ta'e kana Oromoo biratti Dr. Abiyyi eenyu? Oromoodhaaf immoo Dr. Abiyyiif immoo Oromoon eenyu kan jedhu waan sooshaal miidiyaa irra deemaa ture waan olola deemaa ture baay'een keenya amma nuffi nutti ilaalaa waan turree fi har'a immoo waan lafa irratti argine Oromiyaa keessatti hiriira deeggarsaa deemaa jiru waan arginee fi isa kana kun maal agarsiisaadha amma Dr. Marcos? Galatooma Prime Media akkasumas gaazexeessaa keennaa obbo Toleeraa hedduu galatoomaa jedha. Akkasumas waahila keenyaa Dr. Jamaalii fi Injiineer Gaashaa. Torbaan kana paawundii xiqqoo daballee warri biyya alaa jirru kuni maali yoo jettan istireesii guddaa ture. Dhugumatti namni tokko namni biyyaaf dalagu osoo ija keennaan arginu maaltu tahame dhibee kamtu uummata keenna seene jennee baay'ee nu galuu hin dandeenye. Ammoo waa'ee torbaan kanaa yoo haasofne ani galgala sani galgala hiriirri biyyatti taa'amu kana miidiyaa CNN banee ilaalu ture. Waan biyyaallee oduma biroo ilaalee maaf an feesbuukii hin seenu dubbiin feesbuukii irra jirti amma eegale urgasanii feesbuukii eegale feesbuukii kakadhee ji'a 8 irraa dhaabee ture. Booda Seattle irraa na bilbilanii maar sa'a 2 jechuudha 2 PM halkan keessa 2 AM na bilbilanii rafaatti anaan jedhan imagine 2 AM Seattle irra. Maaltu galee hin rifadhe namatu waa ta'e moo ilaaluttiin jirtu Oromiyaa naan jedhan maaltu galee Oromiyaatti ani sodaa biroo keessa seenu jechuudha. Maaf torbaan kun torbaan Abiyyi akkas tahee ka gadi bahee kunis kijibaa Abiyyi hin jiru jedhanii dibbee waan tumaa jiraniif wanta birootu moo maali jedhe baga gammaddee naan jedhan jechuudha. Yoo banee ilaalu waan ajaa'ibaa waan takkaa hin eeginu waan ammoo ekspektii godhaa ture. Akkamitti ummanni Oromoo bitti Oromiyaa ilma isaanii ka addunyaan badhaafte ka halkanii guyyaa ammoo hiyyummaa kana keessa akkamitti baana jedhee biyya Itoophiyaa tana dhiisi gaafa Afrikaaf yaadu kana maaltu tuqe uummata keenya ka jedhu yaaddoon natti dhagahamaa ture. Garuu yeroo dheeraa aga rifoormiin kun dhufe kanarraa hojii nama kanaatitti waan amanee ilaaluuf jecha. Wanni fedhellee yoo dhufe jijjiirama kana cinaa dhaabbannee deemaa turre. Garuu wanti kun maal mul'isa? Ummanni Oromoo uummata akkamii akka inni ta'e mul'isa. Laalaa ture, bahee wanye, kanan jenne, karaa fedheenuu gamanas butan, gamasis butan. Garuu yeroo gabaabaa keessatti dhugaa jirtu arge muummichi ministeeraa wanni inni dalagaaru waan dhugaa ta'uu arge. Biyya tana ammoo hiyyummaa irraa gara argitanii gara ilmi namaa dalagatee itti fooyya'utti nu geessa jedhanii waan itti amaniif gadi bahanii kana qofallee miti. Akka diinni du'a isaa hawwitu akka diinni yookiin ammoo kashlabbeen bitamaniiti diinaan warra Tigree kalee ilmaan Oromoo haadha manaa abbaa warraa haadha manaa biratti ijoollee hawwatii biratti. Akka namaatii miti akka sareetitti uummata caccabsaa gadi bahe har'a uummanni Oromoo kana wajjin dhaabbatee ilma isaanii Dr. Abiyyiin haga du'aa hawwaniif kana uummanni Oromoo qalbiin rifate jechuudha. Kana mul'isa uummanni Oromoo qalbiin aare uummanni Oromoo qalbiin itti dhagaame gadi bahee ilma isaa cinaa dhaabbate jechuudha. Ilma afaan Amaaraatiin yequrxiqan lij jedhan. Nama obsaa, nama argitanii hin dadhabne, nama ilaalchisaan jijjiiramne kana
akkana bulchaa jechuun jedhanii ummanni Oromoo badda lagatti magaalaa 12 keessatti wal fakkaate akkasitti ba'e kun gammachuu guddaadha. Baga gammanne jedha ummata Oromootiinis galatooma ammas bira dhaabbachuu yooma dadhabillee bira dhaabbachuu qabdani. Saa abbaan gaafa cabse ormi ija balleessa jedhani. Nama akka Dr. Abiy Dhiisaati dadhabaallee osoo ta'e jajjabeessuu qabdani. Kana garuu amma waan isin gootan argineerra galatoomaa jenna. I think ummanni Oromoo dhugaa arge. Bareedaadha. Gaashuu kaasumarra jirra waa'ee Oromiyaa keessatti waan ta'e kanarratti na dabaltaa. Achumaanis immoo naannoo biraattillee hiriirri deeggarsaa kun ba'ee jira. Kan Oromoo keessaa waan amma obboloonni jedhan irratti wanta itti dabaltuu jiraate. Kan Oromoo keessaa maal agarsiisa? Oromoon Dr. Abiyyiif eenyu? Dr. Abiy Oromoof eenyu kan jedhu kana waan bareedaa tokko dubbate Dr. Maarikos. Amma confused ta'an nuti jechaadha. Maayini anatu dogoggoraa jettaa yeroo namni callume iyyaa oolu kana yeroo namni akka waan biyyi badee kana gubatee akka namni dhumaa jiru kanatti yeroo namni haasa'u dogoggorri ana biramoo kan jedhu qabda. Gaafa dhatte immoo dudduuba isaa laaltu immoo homtuu waan jiru waan argitu waan hin jirree fi bakka sana dhaabbannee hafne jechaadha. Kuni feeverii miti beektaa namaa fi wanni ooluu miti amma nuti argite wanni kuni Dr. Abiy deeggarree Dr. Abiy biratti jaallatamu miti uummata Oromoo jibbinee nama biraa biratti jaallatamu miti garuu kan uummata Oromoof ta'u kana kan jedhuudha jechaadha. Namoonni waan qabnu keessaa waan jiru keessaa kan akka Dr. Abiy fi paartiin badhaadhinaa ammatti hin jiru kan jenneetti cichinee kanaaf jechaadha. Kanaafi kanarratti hiriira deeggarsaa hiriira nagaa miti hiriira deeggarsaati. Kanarratti mee yaada kee? Tole galatoomi obbo Toleera. Duraan dursee akka mul'ata jechuun barbaada hordoftoota Prime Media fi obboleewwan kiyya. Hiriirri deeggarsa amma naannoo Oromiyaa keessatti agarre kuni baay'ee waan nama gammachiisu, waan guddaa, waan nu barsiisu, sabni keenyas ofirra ejjatee maal keessa akka dabree, har'a maalii gubbaarra akka jiru, fuulduratti akkamitti tarkaanfachuu akka isarra jiru waan guddaa waan nu barsiisan itti fakkaata. Maaliifiin afaan Amaariffaatiin maal jedhama? Xageenya sanabatti baalabeeti yoonaan kan jedhamu tokko jira yookiin immoo waanuma kee namni tokko waanuma keessa sirraa fudhate booda gubbaarra kadhattee maali jettee yoo ofitti deemisuudhaaf waan sun keetileen akka ta'e irraafachuu dandeecha jedhama. Maaliifiin akkas jedhe akkuma beektan jijjiiranni kun duraan dursee kan dhufe. Gruuppiin qawweedhaan qabsoo keessa ture yookiin immoo wal dorgommii warri siyaasa keessa turan isaan mo'ataniiti moti duraan dursee jechaadha. Jijjiirama kana kan arganne akka guddaatti sabni itti qabsaa'ee itti du'ee itti dhigeeti tokkoffaan kana kan lammataa immoo mootummaa keessaa Dr. Abiyfaa tiimii jabaa biyyattii san keessatti kan argameen beekne mootummaa TPLF Itoophiyaa dhiisitoo East Africa hunda akka guddaatti kan mashaa ture kana inkufa jedhamee kan hin eegamne kana sabnii fi mootummaa Dr. Abiyfaati akka jiguu jidduu keessa akka dheessee ba'u kan godhe jechaadha. Kanaaf dhugaa kana deemisnee waan agarannatti fakkaata. Yeroo duraa dhugaadhaa sabaa fi Dr. Abiyfaati jijjiirama kana fideeyyuu harka guddaa parsantii guddaadhaan sabni ofirra ejjatee oggaa lamaan dabran kana keessa ganna lamaaf sadii dabra kana keessatti konfiyuunii guddaa tureyyuu sabni baay'ee jaanja'ee warri siyaasa oofan anatu si beekaa anatu bilisa si baasee garana deemee achiin deebi'achaa turaniyyuu amma garuu ofitti deemee sabni jechaan dhugaa jirtu maalirra akka ka'e akkamitti akka as ga'e Dr. Abiy eenyummaan isaa eenyu akka ta'e durumaanis hin beeka tureyyuu garuu jidduu keessatti jaanja'uu inuma tureyyuu amma garuu dhugaatti deemee sabni ofitti deemee hiriira deeggarsa naannoo Oromiyaa keessatti agarre suni hiriira dhugaa jedhee tan ayyaata. Kanuman jedhaa gara biraatiin dhugaa dhagaa waan konfishinii guddaa tureyyuu Dr. Abiy gubbaarratti mootummaa kana gubbaarratti sabni Oromoo mootummaa kana biran jiru olola guddaa tureyyuu garuu ani baay'ee kan dinqu maalinni warri siyaasa hin beekne jedhan saba Oromoodhaaf hin beekne warri jedhan isaaniif biyya jechuun maal akka ta'e naan galu. Saba Oromoo jechuun sabuma kaleessa agarre kana. Saba mootummaa Dr. Abiy deeggaruudha gadi beekuun jechuun saba Oromooti.
sabni Oromoo biraan jiru ijaan agarre qarshiin kafalameeti muti waanuma ofiisaa waanuma ofiisaati fide san Dr. Abiy Ahmed wajjin wal gargaaree jijjiirama kana fide kana ofitti deemee yeroo itti mirkaneessa dheetana jaada. So baay'ee baay'ee waan nama gammachiisu dheetana jaada. Galatooma. Dr. Jamal gara kennuufaa jira. Hiriirri kuni Oromiyaa keessatti jalqabamee guyyoota sadan jalqabaatii fi Oromiyaa keessa qofa ture. San booda gara naannoo biraa, naannoo Benishaangul, naannoo Gambeellaa, gara kibbaa keessaa immoo alaabaadhaan jalqabamee kaleessaa fi gidduu kana immoo yoom akka inni tamsa'u hin beeknu waan waraabamu kuni. San booda immoo gara Sumaalee fi Harari naannoo sanatti hiriira guddaatu bahee ture, deeggarsa guddaatu bahee ture. Kunoo maal agarsiisa sabaaf sablammoota biraatti hoogganaan akka Dr. Abiy hoogganaan Oromoo keessaa bahe tokko akka kana deeggarsa argachuun maal agarsiisame? Obbo Taleera, hedduu galatoomii. Gaafii tan odoon hin deebifne dura waan takka tan hin irraanfadhee jira waan namni keenya qabiyya keessaatii fi qabiyya alaallee hin beekuu qabu. Takkaatu jira Facebook live irra baheetiin dubbadhee ture kale. Wanni sun maal yoo jettan nama biyya alaa keessaa bahee akkanatti gartee daawun jechaa bahe kana nuti guututti irra laaluu turre. Warri kuni biyya kana keessa taa'anii warra foorsii taa'anii jira amma nama lama moo sadiin na dawwale fakkeenyaaf nama gartee bizinasa guddaa qabu na dawwalanii maal naan jalseeta. Dr. Jamaali maqaa kiyyalee nan dubbatini ani gartee Abiyyi Dr. Abiyyi kana guyyaa dhufurraa hin akka malee jaaladha. Ammoo bizinasni kiyya 99.99% Oromoo irra waan rarra of jecha gaafa samara keessaatis dirqiin alanna gaxoofanii na baasanii dolaara 1,000 irraa fuudhan jette biyya isteeta adda addaa irraa illee dhufanii warra Facebook live waraabu kun yoo ati gabbaatee kan hangoon yoo ati gartee wanna hangoon gartee nama sirraa sikkaafna naan jedhanii ijoolleen sikkaafna jedhanii. Saniif malee ani Dr. Abiyyi biraan jira dhaamsa kana akkasin nuti warri isteeta adda addaa keessa jiru warri bizinasa gurguddaa qabu bizinasni keenya Oromoo irra rarra'u uummata kanaa dirqiidhaan keessaa warri keelloo miidiyaatii fi warri OMN kun dirqiidhaan mana nu dhufanii kana nu godhu jiranii dhaamsa kiyya maqaa kiyyaan dubbatiin naa gaggeessi jette kun echa jala murra. Uummanni keenyaa beeku. Wanti biraa kamma ati na gaafatte kuni naannoo ati dubbatte kana hunda keessa Somaaliyaa hunda keessa uummanni bahaniiti. Naannoo saawus kana hunda keessa bahanii Dr. Abiyyi mootii olii mootii dhugaadhaa mootii sabaa sablammii ija takkaan laalu jedhanii bira dhaabbatanii bahanii guyyaa adiidhaatti gammachuu isaanii gaggeeffachuu jiran. Kuni waan inni agarsiisu dhugaa dubbachuuf gaafa Afrikaa sun keessatti in horn of Africa Afrikaa hunda keessatti addunyaa biratti Dr. Abiyyi Ahmed liidera dhugaadhaa liidera nuti duraanutti amanne liidera addunyaallee dhugattitti amantee gartee biyya san waliin sappoorti godhanii Itoophiyaa bikkamma jiran tanarraa sadarkaa lammaffaatti akka biyya guddattee kana godhan goosisa je'eetiin yaada qaba. Maaliif sabaa sablammii isa jaalata. Kabiraati wanni takka wanni gaariin American US governmentiin Itoophiyaa bira jiranii. Amma Joe Biden waan inni katabee gartee jirta. Secretary of State illee waan katabee gartee jirta. Wanni kuni hattuu fi warri kijiba himu warri ka TPLF warri ka abaa oshaniidhaa kun kufanii jiranii inamiin biyya sanii kuftee jirti. Biyyi teenya akka Dubaayi akka Ameerikaadhaa within 10 years Dr. Abiyyi Ahmedii fi uummanni biyya sanii sabaa sablammiin 85 olta jiran godhuudhaaf taa'anii dhaamsi uummanni gaggeessaa jiru dhaamsa kana jechuudha gabaabinaan. Bareedaadha. Dr. Marcos gara keessa mitin dhufaa waanuma amma naannolee biraattis dhaadannoon akkasii deeggarsi addatti Dr. Abiyyi bahee kanatu mul'ataa jira. Naannoo biraa kanatti keessattuu amma seenaa Itoophiyaa keessatti seenaa ijaaramu Itoophiyaa keessatti yeroo jalqabaatii fi Oromoon mataa ta'ee biyya sana gaggeessuun jechaadha. Kana keessatti jechaadha seenaa Itoophiyaa sana keessatti tokkoffaa Oromoon akka biyya bulchuuf dandeettii hin qabne. Lammata Oromoo keessaa mootiin Oromoo keessaa akka waan biyya diigu akka waan Itoophiyaa waan jedhamu kana gaggeessuudhaa fi ulaagaa hin guunne tokkotti dubbatame. Amma namoonni keessattuu namoonni naannoleen cunqurfamuun amma hiriira deeggartaa ba'an kun amanuu ga'anitti irratti hojjetamaa ture. Amma garuu deeggarsa akka kana deeggarsa
ifatti argate kun maal agarsiis deeggarsi kun is a confirmation amma waggaasadi argitani mootummaan kun urga reformiin isaa eegale rakko guddaa keessa darbe bitti sun deeggarsi kun ammallee ka dhufe hubadhu haga humna murna TPLF murna biyyasan sochohu dhoge biyyasan gammachuu dhoge biyyasan tasgabbii dhoge guyyaa guyyaani argite magaalaa biyyasanii hunda keessatti ummata rakkoo godhaa ture kana haga mootummaan Abiyyi kun haala nama ajaa'ibsiisuun jechuudha. Humna cimaan humna waraanaa kana yeroo gabaabaa keessatti to'ate jechuudha. Ummanni arra hiriira bahe kun ummata salphatee ummata gadi qabamuu qofaa miti argitanii mirga diinagdee mirga siyaasaa dhabuu qofaa miti ummata himiliyeete ummata ijoollee isaa jireenna isaa dhabe murna Tigree kanaan ummata hedduu miidhame keessi isaa ummata dhugama isin himaan I've never seen addunyaa irrattu wanni akka Tigree waan biraa himataa baanee miti shoovinizim waan jiraa of tuuluun jiraa feudalism in jira wanni garagara miila naadik in jira kana hunda ni beekna garu wanni akka Tigree marziin buqaane biyya san keessa fide ilma nama sadarkaa sareeti gaddi keessa hin jiru humna kana dhahe irraa jechuu Dr. Abiy kana ummanni dhugamaan gammade dhugamaan rafee bule dhugamaan halubbaheef argitanii namoota lubbuun jiranmoo hin jiran jennee waggaa 30 teenne booyaa fi baane jechuu ummata qabsoo ummata oromoo geggeessaa turan akka nadhii gammadaa namoota laakkaa'uun eegalu achumarratti dhaaba namoota hedduu lubbuun dhabaman kanneen hundaa'u warri awwaalee irra taa'aa ture jara kana kanaaf sabaaf sablammiin kuuwwanis maal argani Abiyyi anka oromootin jenne anka amaaraatin jenne anka ibaluutin jenne biyya Itoophiyaa tana ol kaafnee wajjiin deemuu qabna wajjiin nu hundinu jedheet afaan isaanii dubbatee uffata isaanii uffatee qe'ee isaanii dhaqee sabaaf sablammii ummata argitanii yeroo tokko akka biyyaatittuu laakkaawamne hunda bira deeme kabajaa kenneef jechuu kanaaf Itoophiyaan guutuun Abiyyiin har'aa miti waan warri Norway kenneef sani ganaa kennuufii deeman jechuudha kanaafi sabaaf sablammiin illee amantii guutuu san mirkaneessanii ummanni oromoo akkasi bahuun isaa ammoo sabaaf sablammii hedduu gammachiisa jechuudha kana akka irraan itti ilaalu. Bareeda gara Injiineer Gaashaw gara kennuufaa jira. Amma waanuma sana wal qabatee deeggarsa akka sanatti jiruyyuu akkuma jirutti ta'ee. Isarratti waan nuuf dabaltu qabdaa waan sabaaf sablammoota biraatti deeggarsatu jira. Naannoleen kanaan dura hin baanes immoo akka isaan sichi ba'an abdiirraa qabna. Maaliif ba'uu didan kan jedhu boodatti dhufna yoo hin baane ta'ee yoo hin hafu ta'ee yeroo biraatti dhufna. Amma garuu odeeffannoo hin qabnu ni ba'u ta'ee karoora qabu ta'ee hin qaban ta'ee naannoon hafe yoo jiraate itti dhufna yeroo biraa irratti mari'anna. Amma garuu naannolee ba'an sanarratti waan dabaltu qabaatte kan biraani waa'ee duula miidiyaa. Amma sadarkaa yaaddessaa ta'u jechaadha. Sadarkaa addunyaa kanarratti duulamaa ture akka waan Itoophiyaan nagaa hin qabne keessattuu naannoo Tigraayitti uummata akka dhumaa jiru mootummaan ta'e jedhee akka uummata fitaa jiru beelaanii waraanaan akka inni fitaa jiru duula akkasiis ture. Duula akkasii kanarratti immoo gara diyaasporaa keessaa waan akkasii deemaa ture jechaadha. Isa kana akkamitti ilaaltaa gara fuulduratti dhumnaarra diyaasporaa walgayii ture duula tiwiitariinis tureera isa sanatti dhufna akka jirutti ta'e garuu duula sanaa fi waan deeggarsa gama tokkoon deeggarsa biyya keessatti akka itti oromiyaa keessattis naannolee biraa keessattis
taaw tu jiru gama kana imo dula deema ture kana kamti la turte tole ga to mi obotlera heria de garsa sawab solomon ni braka narabani akuma garte alaba ke shatti ba ni jirani nanno somale gambella sawab solomon ni baye biya ke sakanjiran de gars dr abi qaban akka guddat ibsaturan malefini akuma drot ibsamet tichada tplf mbektani ogarik demishan sawab solomon etiopia hata ajisa Ethiopia kisah terisi itu, Afrika kisah tuan wan argam ni. Garaja bin akana, akak gudat sewa derarat tu turisun, bukunna argat guyat ibsir itu najiat. Aku mungkin sewa Salomon Ethiopia kisah jiran kambar badan malin, walikituma berbadan, kaisani gubarat bilisum mar amatahul kabatani diung berbadan, abak awinya taani biji sani kisah negar anjirat berbadan. Karena hunda garu mirga rabbi kennefkan akka guddat seena biyetti sankeshat kan argame bekin wan san abatro no gari ta mishan dabre kan abjechat dinni guddakun igadu e bodas gammachu sani gade ba anin ibsine ibsirit guyan torban kan kesat kan agare kun guya gammachu sanis ittibsan jere tanajat sabab san moni biya kes jiran kujechat kanaf kuni baye wan na gammachisu shakki to kun qabu ani akka kiyet Ethiopia is to Africa kiset leaderin akka Dr. Abi ogga jarra da Afrika kiset wan argument fakkat to kofa ibeen Afrika kiset guddan to kofa corruption akko bektu mot leaderi wan Afrika kiset jiran akka guddat qebenya biyetti ok almost walaka of bank of itigalchan Afrika kiset moti hatumma akka guddat tufatu hatturat akka guddat moti dul argachun salpamut leader ya kana argachun baye wan gudda eta yada kanaf gemachu kana ol ganaf umrat inib sanjer eta yada de gers kana ol lubbu sani hanga kennut wadan irot senan fundrat sirit ib sanjer eta yada garabriati niga kuma bektu diaspora ke setti akka guddat biyetin ethiopian naga kan qaban rakkon gudda umamud akadem biyetisun akabitinna wada demt kanjen akagudati wonne gudda de majir garu wonte gudda kan beknu akwa bekamu wor diaspora biya alajur wonte gudda isanif biya jechun ango qof male ijal sabalalun bekan motumma wa motumma asawon barbaran dugaran sabakan barbaran imawrte ogala man kana keset yijira makana keset wulit ufe ogari demishan dabre kana keset tplf takana nugure to kumba kan yidigde yijira mad federalism kana ndurut fedde jatura garu ogala man kana keset to kumma etiopia fakkatu diaspora keset wulit awe njiru hanga amat bakuma sanjira diaspora njechada hanga amat kallalu bakuma kalesan dabate hango anaf angu qofa mot samni kandwe ango inni gara ango takkufuf male samni mirga sati hunda akkadwe dagawun barbaado yechal groupin bi ala jiru kun yechala kanaf wonte gudda malenni kan hiriya de gersabe ababiya sab biyechu saba abban biyati saba saba sonu ethiopia ababiyati isan akka ababiyu masanit de gersa qaban ibsani jirani kanabodas sirti itfabe etana yara galato Baik kalau tu, mari kita kalau tu murat dia macam Dr. Jamal. Isa rumah itu, isa rumah ta ini. Kalau gafigi kalau rumah itu ni, ama wakak kaftan, tiliduran kafte itu tu, general gashau sama tu tu gejira wajah diaspora kena. Uganjiru, diaspora ni biaya gejira tu tu, dur gejira. Betul, apa sahaja kerana DC kena nano DC Maryland DC nano sana sentuh tu ala beka kerana miliena walakatu jira kan jero tu jira amam akar duga tu yang beku keru ni fakata nama Ethiopia cara bara wajane ni biaya pulca tu re yerod ayerod ti hilirabat tu re mormat tu re orivu sa tu re
gimbo sabatte kan jiru arba nyoj gimbo sabatte kan jiru san finance goda ture akajiru techal umna gudda tu jira garu sun waage derun dande utu diaspora ni biye ge dere te sanatu ge deru denda ture chada numo romoni mo chira fago jira ata umale o jinkenya yero hunduma mormudu mata echa kan diaspora kenya isakana me jarakana atu utila ka kaarte te namoto ko ko civil bilani wan kararan tore kan dir kame kan gome akate atu utila kaarte te dr jamal isakana me akamin durada bannira amma arati tila wai twitteri dula twitteri to kos kaarte ta amma durada bannira wari duga kana bin duga du bacho fo potele amma le dugala to mi wonni takka wonnin heddu garte gammachun ani qabu warri diaspora kay sajran warri kakhiya warri kakheti warri ka dr marcos warri ka engineer gasho kun heddu biye khana kaysa odon sodatin gama gamana warra garte si ajjes naja ani wan addadanu katabani ila hangana ma ibashantami ol personally anna katabe khanis business alira chufani khaka dr marcos kana amma odon minnesota fi biyo isan heddu jiran fa khayis jiran rakina jire isanu chum khayista ani so wa heddu na magodo jiru jirajechuda khuni gammachu gudda durad abanne dir kuman durad abanne warragarte akanal kanigu yanu rebo khana durad abanne arra asingenyi wonni asge khuni wonni nutila fa aturre resulti arkanne jire resulting kenya durani sunuti biyesani gallesi garte guranna buldingi samna suni miti emin kenya ummani biyesan keisa jiru wan ugala farrajirtu khijiba ummata hangati qagarte mawri demeti garte nama werar sajiru hori khanna je eti garte ma fakkenyan si mesani garte dulanu rabbanu jiru khuni khufani warri biye khaysa jiru duga arke muha khabiye jirun jannana malala nana horar gihanti dala de khane may may samal jan seta muha khanuma biye jiruni manajara tani jani wa muha biye bira dakani garte muha biye bira sani gari da jani timiti nuti warri diaspora khaysa jiru jodan denye wan gari garte gone yommo ummat khayni sani garte mutanno qabnu biye galle garte dugmana mora la farad dalagu jirani jira la farratti akase dalayne gaarida ammo akkanmatti asteenye tumagarte khanaguba kharaguba de ma khanagoda khanagoda worri kas juusuni skufte jirti dubini sani jala khufte jirti nuti emin kenya wonne hamilen kenya bakkanu gehe jira wulile ittifufne khijiba de mu corruption diaspora khaysa ummati kan ofu juru khana harka fashale suuda qamna njja amma twitteri ratti wonni arka jirulen saala ma khaysa kuman garma sihime nama kuma dibata kafi saddet mo khudalamatitu bred abachu jira motuma khana bira jechula waye galatom galayatom waye kana rati dr abiy madan sani irga waye da amata kay turan dr marcos torbanu makana kaysa torbanu madarbe kana kaysa sobani namoni kanni sobani kabiy kenya digam to kabiy kenya midam tu dollar te goda jiru ante fi namoni la milen etiopia biye bakke jirtani kanarati chalifsani lalina kan jiru damsa damata jirani damsa tratun dae ara twitterinis gege fa mejira walgeindi tokos karazumi kan ambassador dc jirani gege satrani karazumi si garadi ba torba tu rumi ke satre gamakani mo facebook live yirati darba tore namota baye torba fatre kana ke satri dr marcos akasin nirmatanni lambeka kunamambil kaature wa miche dr abiy godani fi walgeina retre kun agma wal fratera amma mi moguma jira twitteri dula twitteri kana moguma jira me waye kana retti gabab sati no ima bareda wa miche mu miche ministera godan ilalchi set wa miche kun akuma betani adunyani lolalama gege city arman dura lo lola tokotu ture loli kunini lola kawwe ti lola hidannoti addunyan kunambo gare technology haga dufa dufte lola lama fati tujira kun ka technology ti jecho cyber yoki namo social media ratti kademu lola lama kana
geggeessanii karaa isaanii danda'ameen jechuudha. Yookiin akka lolaatti itti fayyadamuu dandeetta, akka waan gaariitti itti fayyadamuu dandeetta. Humna gugurdaa lamaan kun. Haga lola conventional war, lola hidhannoo kana mootummaan biyyaa ofirraa qabbaneessan booda lolli itti baname jabaatee kan itti banamutti jiru lola teknoolojii kana, lola social media kana, Twitter, warra armaan dura hiriyoota warri TPLF kuni argitanii harma godhataa bahan kunniin faranjoonni otoo hin hafini konfiraansii gara garaa waamanii deemsisaa turanii kun hedduu siyaasa biyyattii siyaasa ati geggeessitu irratti dhiibbaa guddaa qaba. Akkaataa siyaasa addunyaa itti deemsitu irratti dhiibbaa guddaa qaba. Kanaafi Prime Ministeriin Itoophiyaa Dr. Abiy wanna kana cadhisuun qabdanii ishuun kun ishuu guddaadha ka jedhu namoonni akka hubatan godhani. Kanarra dhaabbatee guyyaadhaa warri koonsilaa Washington DC, Minnesota fi Los Angeles ta'anii waamicha ummataa godhanii turanii waan kana aware godhuuf ummata. Kanarratti namni almost 800 haga 1000 ka ta'u walgahii kanarra turan jechuudha. Walgahii kanarratti walgahii sa'aa haga 4:40 adeemsifamee ambaasaadar Fitsum Araggaa akkasumas ka Kaliforniyaa ambaasaadar Mulugeetaan akkasumas ka Minnesota Abdulaziz bakka argamanitti namoonni birootis warra argaman. Kanaafi yaada pointii gara jahaa irratti maali amma cuunfaan isaa lola baranee kana social media kana Twitteriin lola kanarratti warri biyya keenna cinaa dhaabbannu kanarratti hirmaachotu nurra jira. Mana manaa ka haasofnu miti ijaaramne lola kanarratti karaa gara garaatiin qindaa'u osoo hin ta'in qindoomina tokko ka qabuun warri Itoophiyaan tun akka itti fuuftu barbaadan akka kanarratti hirmaatan. Fakkeenyaafi warri armaan dura warri TPLF isaanii kaffalaa turanii qaxaranii dalagsiifataa turan isaan lola hamaa itti bananiirani. Karaa kaaniin ammoo mootummaa Ameerikaa haarawa ijaarame kana halkanii guyyaa itti roobsutti jirani. Mootummaa Ameerikaa Itoophiyaa kana akka balaaleffatanii akka sirna Tiraamp eegalesanii akka itti fuufan kana barbaadu jechuudha. Tiraamp as deebi'ettis laa Itoophiyaan rakkoo guddaa keessa seenti ture. Amma ammoo maal godhu jirani Baayidenin gargaaruu qabna. As garagallee Baayidenin wajjin dhaabbanna jedhanii seenatoroota isteeta jiran marattu Itoophiyaa tanaa akka waan isiin dhattee biyya Tigiree tanaa nyaata irraa dhoogitee, miitee, namoota fixxee godhanii dhiheessu jedhanii karaa kaaniin ammoo waa'ee hidhaa laga Abbayyaa ta'aa ture uummanni alaa kun uummanni keenya illee haa ta'u. Garagalee ammoo amma warra Suudaan wajjin dhaabbata, warra Gibsii wajjin dhaabbata. Guddina biyyessanii akka waan jechuun guddina bittitan ta'e qabdu akkamitti akka ati wanna fedhes yoo ta'e akka diina wajjin waliin dhaabbattu kun namummaan ala. Lammummaan ala kun. Kanaaf duula kana akka nurraa dhaabbatu jabaadha biyya keessan irra dalagaa ka jedhu hadha walgahii san irra turre walgahii sa'a 4 hedduu namoonni achitti argaman hundinuu kanarratti ni hirmaanna. Dargaggoota biyya kana jiran namoota ammoo sobamanii yeroo dheeraa haala adda addaatiin biyya kanarratti bobba'aran kanneen hunda'u irratti hojjannee wajjiin hojjannee biyya keenya cinaa dhaabbannaa ka jiran irratti walii galanii. Kanarratti ammoo Twitter kaampeenii akka deemsifamu akkuma jaraa waan gaarii waan himan hedduutu jira. Isaan biyya kana kuffifna garuu bittituun waan dalagaar ta'een hedduun kan isaan irraa dhagahuu danda'an. Kun garuu gadi bahuu qaba, himamuu qaba, irratti dalaguu qabna. Ka jedhaniin kanarratti walii galanii walgahii bareedaa ture jechuudha. Baay'ee gareeraadha. Gara dhumaati jedheeraa. Injiinar Gaashaa gara keenya fa'aati illee walgahii kanarratti argamtee jirta. Waan amma Dr. Maariqos jedhanirratti waan dabalte yoo jiraate
one walgain suni milkaina sa argine jirra tamsa sarature ane level gain sana senen saati amma sana turun dandeni fite nambe amadu wanti durgoma wanni ta turte kanafi relesi why can I write one of my Dr. Marcos into one double to rebelte? Samboda, Dr. Jamal, Dr. Marcos, your Amsa Umar Tekavatan, the Gatokosinigan, Takantakin, Tung Rechara, Jinner Gasha. Galatomi, Botler. I will gain a Gari Trey, Salama, Salama, Chalabodo in Trey. Yanni Kuriruchal Kabat, Akuma Drot, Ipsetti, Nano Washington DC Kofa. Diaspora milioni alo kajira, ugaran biye sani kanjala tunote. Motuma siasa motuma le degaru batan, biye sani kanjala tunote. Diplomasiste arvokesi kana, druma ni tuko pofrito wohoji kudo jeta musara turei. Garu akumabe tu gara kone juru akumjuru te, garu harroni chakame hoji kudada. Gara brati ni mu akumabe tu TPLF ugarik demission. Karshi dollar kuma 150,000 kuma ibba kuma debata ko ya amma san jiaji an kafalani as Washington DC gubarat lobisti ango gubar akatrol vijechad wan hu jechatron san akka oksanif ogari gremi torba experience gudda qamantron yochad ogari gremi torbas motuma America akka guddat soban jechada akka protecti godaman hoji gudda jechaturan soban hoji jechaturan ammas wan masan itu fajira jechada wa akka guddat experience gudda wan qabani jechada kanaf yeron amma kun ga yero salpa muti social media gubaratti wan dugate if wan sobate barunis baye yero fudata rakkon suna konjurte wan gudda garu nuti kan protecti gura jiru dugada muti kan qam dugada dugada sabati wan dugala farra jiru da of masanitif rayatisa Ethiopia of masanitif kasat banin nama meqa kafitan adunya nim beka tokofa sun dugaga qaba nuti dugaga qamne wan de mnufu hoji gudda hoje chu ndenje de tan yada isan aratiga diaspora rais hoji gudda de gama malini gara bratini embassy in Ethiopia tikko especially Washington DC kan jerkuni hoji isanu jine itana yada hanga amatti malifote diaspora Ethiopia maka Ethiopia tin kadi jaraban garana kan jiran advocacy hojenye hoje cha jerra kan jeru ro kanandura ambassador hojino asain daga yochad garu san gara takoni motumma wa motumma dagawon barba nu jeda gara biratin mo advocacy hoje cha jerra kanaf Washington embassy Washington DC ke sajeru kaka umsas wa hunda leadership furate diaspora juru gara to kutti fide duga juru wara duga hojetu fkenne hoji gudda hojetu da qopaw sarra yede tan yada gara to mi kana chufan gara to ba Dr. Jamal absa zaduba jaran de gata ko sikenna atwane si Dr. Marcos obutlera edu gara to mi da fetin rabo wonin jechu barbadu wonnamma obo engineer gasho je khanarati wajechu barbadu anamma dugad bachuf hedum busy imal manama len busy da au gam brekalle amma bikandala gu khaysta e nyadu akanatin taxi goda yero hunda planan qaba at least gu soddom taxi godun qaba je ejechuda khannamnina khafalun jirre yero ganama subi khaw odon ilke brashin goda ne khe taxi goda wona khana advocacy jechu sani worri bi ya ala khaysa jiran khaysa hu ummani e ambassadoroni kha adunya tan gutu khaysa jiran over time dalagu da qaba once la dalagan amma heddu yelade mutin jira khadalagu juru qacello dalagu juru sin jira ammo garin akamar juru jechu they need to wake up wan kana rat jechu da halkani guya khara ummat america khana wan dufani fuji sani geggeisu qabani lamada ummat bi yakhenya tifi wada ma qaysa huna nanwan an qaysa dufa beita yeron hunda nalal iftahetin dubadda nanon harargeda ar antana yero khana khaysatti kan barum sum halkani fi guya barum so na jamale wan namni shane dafi TPLF jetun kana isani barum sa sani tifi nagadarat jabachu qaban khaysa hunannon harge tifi nannon arsida jechu e nannoni wala galen hangitokko malifin kana jaa
majority amorri ala khana khaysa garte shane fi tplf titabachu jirtu jarasaden kan khutasaden kan rahiyechuda jarana ilma khaysani isim bulchu ajira saba sablami hundanille waltahada barumsa fi qabenye horachu fi mutumma khaysam fula dro ofachu da yali goda tplf fi aba o shane da woni isam barbadam biyetana jisani caccabsani if harkat debisani kampani mata isani tikko godachu barbadam Dr. Abiy Ahmed wonin ni barbadu biyetan akka Dubai akka America gode saba sablami hund walqitete gudisu barbada moti amata dibashantam kay satakka nanawa khuno badiya gadi sandake Dr. Abiy Ahmed male rabinun agar sifneluti badiya hund khaysa deme nyata qorso wan isan qaban e shumo shuro wan isan qabo woli nyata jechu da namne khuni dongora fudati woli deme qota motin akkana duga dubbachu fi yonabi isa ta te male yonabi muhammad ta te male ergama rabbi gurgudda ta te male hinjirtu nama khana jabe faddaran sininja hangana dam sikhiye heddu galatoma dr marcos galatomi anisi dam si an qabo ummata biyati ani diaspora jedama diaspora dur kabaja qaba debe ammo bara darban kana kesetti diaspora bunalle wulu dugu disu kesanni bekna توفير راكا كاي غرود امسا تكسيني قبا امتا بياتيف كن امني دياسبورا هدو بياف برباچي سان بيا كيناف برباچي سان هاتوتي سميتو سينيران امتا دياسبورا كنين دغي فاتنا ورفر على قبدن امريكا قبدن كندا قبدن اتبلبلا اتما dira dubarti jarsa ijolle bilbila ittima nurra da badda jeda argitani jarri kunini biyanama ke sata ani biyanama ke sabashannanani dalagata makina isani kulfi male udunchuf negala garu biyatti bilbilani of kesa basa matte of kesa guba naftanya kasgoda isinin jedani ambawli injiracho isin dogani ummata kana dagge fatina ummata kana ittima bakkabata maratti ittima ummata kana gorsa badajir tanjeda afrika isan qaba ambititu refi sayallali biyagalun demtu akademartu kana maf biyakana qabsonu kale goda bane qabso ummanni oromo chunqurfa misirna chunqursa garagalchufi wogga ani akana matokoti wogga soddoma qabsae qabsoomiti dubbiin deemu jiru diina wajjin tigree wajjin dhaabbatanii alaabaa qabatanii sirba tigree ofitti bananii oromoo biyya alaa jirtu waa'ee Itoophiyaa waa'ee guddina biyyaa qaxxumara balleessuu irratti jiru kanaaf hin dhaggeeffatinaa isiniin jedha ammoo fira keessanii bilbilaatii badaa jirtanii dhaabbadhaa jedha isiniin jedha dhaamsi an qabu ummata biyyaatiif ka biyya kanaa yeroo birootti deeba. Galatoma onde kisa nu galatoma engineer ga shawda am sakab demo fitan ani fitajira galatoma tulen galatoma yero kisa ni fiddu galatoma torbani mosa ganta biratin walitribina doctor jamali torballa manu nu gela tikko ojit qaba minu gela badetri amma bagade bitedufte dawototille nu gafatu doctor jamal mere jedani aga madanda ameti iga walwan argamne am sakeni dabartina yero kisa ni fiddu galatoma